Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa saalamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 1925 irratti Waashingtan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo saatalaayitii Naayilsaatiif intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akkam ooltan jimaata muddee 30 bara 2016 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo muddee 21 bara 2009 keessummeessaan keessanarraa ni namoo daandiiti. Galchuma sanagayaan soora haala keetti oduu irraa santima oduu irra qabna keessa Afrikaan biyyi namii kaa'imaa itti heddatu taatullee biitan hedduu jaarrolee ganni 50-60 olitti bulchaa jaarri kun ganni 20-30 fa'aa bulchee maatii dabarsa. Dhaabbattoonni basaasaa Raashiyaa deemsa filannoo Yuunaayitid Isteets sadaasa dabree keessa galan kan jedhuun tarkaanfiilee hedduu kaleessa pireezidaant Obaamaan Raashiyaa ilaalchisuudhaan fudhatan kabattalatti deebii ittiin kennine ta'uu dubbatu pireezidaantiin Raashiyaa gabaasaa keenya oduu keessaati. Godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Miyoo kaleessa barii humnoota liyyuu poolis jedhamaniin kan naannoo Somaaleerraa dhufaniin jechuudhaan weeraramte jedhanii lubbuu namootaallee duusaa jiraattonni magaalattii dubbataa jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo sandura rakkoo daangaa sana akka jaarsummaadhaan furuuf carraaqu dubbachuunsaa ni yaadatama. Oduudhaa boodatti deebina. Kanaaf kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Oduuf gara soraatti. Somaalee magaalaa Afgooyee keessatti warri qawwee tokko edi galgal nama hadhee nama jaha caala fixe. Afgooyeen teessoo mootummaa Somaalee Moqaadishoo gama kaaba dhiyaatti. Akka warri lafaa jedhutti warri qawwee kun miilolaa hedduu qaba. Nama 100 oliiti magaalatti baafate jiraattotaan manatti deebi'a jedhe waajjira poolisiitii fi humna waraanaa hadhuu jalqabe. Akka bulchaan Shabelee Garjaloo Aadeen Alii VOA'tti himetti milishooti tunin adoonamii hirriibaan kaa'iniyyuu namatti baafatanii lolanii waan hedduu balleessanillee milishootan keessallee nama lamfixanii jedha bulchaan kunin. Mani murtii oliyyannaa federaalaa dubbii Sooliyaanaa Shimallis Falaalee beellamaan dabarse. Sooliyaanaa fi miilootii isii jarii yaada ofii intarneetii irratti barreessu yookaan ammoo biloogers jedhaniin kunin balleessaa gargaraatiin himatanii dubbii isaanii mani murtii ilaala ture ammallee ragaan abbaa alangaa adda qixaa'ee waan hin dhiyaataniif jedhaniitiin beellamittaan dabarsan. Afrikaan biyyi kaa'imaati. Biyyi tan ammoo ardii tan ammoo yoo hedduu jaarrolee bulcha. Qabeen uumamaa hedduu beekamtiin Afrikaan ijoollee kaa'imaa hedduu qabaachuulleen beekamti. Bulchootii biyyi tanaa yoo hedduun ammoo warra bara dheeraa biyyi bulcheetiin yoo dadhabillee maatii isaanii yookaan ammoo firatti dabarfata. Addunyaa keessaa yoo akka tokkummaan mootummootaa jedhutti biyyoota nama kaa'imaa hedduu qabaachuun beekaman keessaa biyyooti Afrikaa 10 keessi jira. Ijoolleen kaa'imaa tuniin hagi guddaan ganni isaanii 20 gad taatullee yoo akkam dhiqqaata Afrikaa keessa bulchoota biyyi tana biyyoota 8 keessa 20 oli ganni 20 oli biyyi bulchaa baane. Walitti deebisanii olaalanii ganneen warra biyyi bulchuu kunin hagi tokko 72 fa'a. Xiinxaltooti siyaasaa akka Deevid Kiwaafaa faani bulchoota Afrikaa bar hujii fi nagaan fixatanii nagumaan hujii dabarsuu manna yoo hedduu dulloomanii akka chocho'uu dadhabanitti biyya bulchanii jedha. Ijoolleen Afrikaa miliyoonii hedduun bulchuum tokko qof beektu. Fakkeenyaaf Ikwaatooriyaal Geenii keessaa pireezidaantiin biyyi suni nama ganna 74 ganna 37 biyyi bulchi sunuu maatii isaa irraa firii isaa irraa mootummaa gargalfateetiin biyyi bulchaa ba'e. Angoolaa Joosee Eduwaardo dos Santos nama ganna 74 ganna 37 biyyi bulchi. Zimbabwee pireezidaantiin isii jechuun nama ganna 92 ganna 36 biyyi bulchi. Kaameruun Paawol Biyaa nama ganna 83 ganna 34 biyyi bulchi. Ugaandaa Yuweeri Museveenii jechuun nama ganna 72 ganna 30 caala biyyi bulchi. Nugusii Swaaziilaand immoo nama ganna 48 ganna 30 biyyi bulchi yoo akkan jennu hedduu keessan baanu. Suudaan Albashiir jechuu 72 ganna 27 biyyi bulchi. Mootummaa isaa innilleen mootummaa gargalcheetiin fudhate. Kaachaadii ganna 64 ganna 26 biyyi bulche. Koongoo nama ganna 73 innilleen ganna 19 biyyi bulche hedduu jira jechuuta akkanaatiin. Waraanni Kaameruun mee waraana hedduu milishootii tuulataan argate gurrachuu isa beesit. Milishootii tun yoo hedduu waraana Afrikaa waaltaa yookaan ammoo sentaraal Afrikaa kana daangaa qaxxaamuranii dhufaniitiin Kaameruun hedduu hadhuun beekaman. Akka bulchaan godina Adamaawaa jedhutti waraanni kunin hagi tokkommii waraana hedduu bombiifa rasaasfaa qawwee hedduu keessi jira.
Kaameruunii fi milishooti mootummaa kanaan waladhaan yoo hedduu gardaarii gara Kaameruun gara Sentiraal Afrikaa Rippaabilik yookaan ammoo Afrikaa Waaltaa kana dhufanii nama hedduu hadhuun beekaman. Tamcaqasuu jirtan tun raadiyoonii VOA sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin Ameerikaa Baraak Obaamaa kalee bulchoota Raashiyaa keessaa keessumattuu iyyuu dippiloomaatota isaanii keessaa nama 35 akka isaan Ameerikaa bahanii filannoo Ameerikaa keessa seenanii jedha biyyaa bahan tolche. Pireezidaantiin Raashiyaa ammoo akka dippiloomaatootii Ameerikaa Raashiyaa bahan hin ajajin kun ammoo nama hedduu waan ajaa'iba jechisiise garnamoo san deebisa. Dhaabbattoonni basaasaa Raashiyaa filannoo biyyoolessaa Yuunaayitid Isteets keessa galuu isaaniitiif pireezidaanti Baraak Obaamaa kaleessa tarkaanfilee haaloo bahiinsaa hedduu Raashiyaa irratti labsan. Dhaabbattoota basaasaa Raashiyaa lamarraa uggura ka'an qondaalota biyyattii 35 biyyaa baasan mooraa Raashiyaa Yuunaayitid Isteets keessa jiru 2 akka cufan ajajan. Aangawoonni mootummaa Raashiyaa as Waashingteen keessaa fi qoonsilaa Raashiyaa Saan Firaansiskoo jiru keessaa kanneen hojjetan walumaa galatti 35 sadarkaa dippiloomaasiif hojii qoonsilaa irraa eegamu wajjin akkaataa waliin ginneen hojjetan jechuudhaan sa'atii 72 keessatti akka Yuunaayitid Isteets gallakkisanii ba'an yeroo akeekkachiisaatti kennan. Kana malees namoota Evgeenii Bogaachevii fi Aleksii Beelanirraa huggurri kaa'amee jira. Yakkamtoota bala'amoo maallaqa doolaara miliyoona 100 baankilee Yuunaayitid Isteets kaampaalee adda addaa keessaa karaa marsaa intarneetii hatameef itti gaafatamoodha jechuudhaan jarreen kana balaaleffate ministeerri maallaqaa Yuunaayitid Isteets. Aangawoonni Raashiyaa mooraalee bashannanaa Raashiyaa kutaa Meerilaandiif Niiwuork keessa jiran seenuu akka hin dandeenyes uggurri kaa'amee jira. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsu kana beeksise. Tarkaanfilee Yuunaayitid Isteets Raashiyaa irratti fudhatte kun ka xumuraa miti ka jedhan aangawaan gameessi ka Waayit Haawus tokko immoo tarkaanfilee fudhataman ka biroon ifatti kan hin labsamiin akka jiran illee dubbatanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov walitti deddeebisuun seera dippiloomaasiif hariiroo sadarkaa addunyaa ta'uu dubbatan. Ayyalam oduun ammaaf qabnu tanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingten DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godinaa Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Miyoo kaleessa barii humnoota liyyuu poolis jedhaman kanneen naannoo Somaalee irraa dhufaniin weeraramte jechuudhaan jiraattonni magaalattii ibsanii jiru. Sababaa walitti bu'iinsa daangaarraan kan ka'e sana dura lubbuun namootaa dhumuullee gabaasamaa ture. Haleellaa kaleessaa geggeeffame kanaan poolisii dabalatee lubbuun lammiiwwanii galaafatame jedhu jiraattonni. Mootummaan naannoo Oromiyaa jaarsolii naannoo walitti waamuudhaan rakkoon daangaa kun haala itti furamuu danda'u irratti kamarii geggeesse ta'uu TV Oromiyaatiin gabaasee ture. Jiraataan magaalaa Miyoo haala keessa galeessa ganama ta'e sana akkana jechuudhaan ibsaatu jubeetu dubbise. Kalee ganama bariisaa isaa subii ogaanii fi sa'aan akka Itoophiyaatti sa'a 10 akka mataa irratti waraana naannoo mootummaa naannoo shanii kan Somaalee liyyuu poolis dhufaniituma magaalaa marsanii uummanni rafutti jira rasaa isaanii eegalan. Dhufaniiti jarri kun daangaa isaanii ce'aniituma waa takka illee uummanni firraa quban qabu magaalumaa nagaa nama akka biyyatti ganama bariisaa dhufanii rasaasa xiyyitiidhaan nama fixuu eegalanii. Walitti bu'iinsa yeroo dheeraaf dhimma daangaa irratti naannoo Somaalee waliin jiraachuu ka dubbatan jiraataan aanaa Qumbii magaalaa Miyoo mootummaan naannoo Oromiyaallee dhimma isaa jaarsummaan fidha jedhee maanguddoo walitti guuree jira jedhan. Kun garuu hin danda'amne jechuudhaan sababaa walitti bu'iinsa sanaa maal akka ta'e innaa ibsan. Lafti tuni teenyaa lafa jiru barbaadan isaan kun saamicha lafaatii fi jarri adeeman babal'ifannaa daangaadhaatiifuma daangaa isaanii bira dabranii kiiloomeetira 50 gata gaarii leencaa jechuun gaarii leencaatti kennanii fi amma aanaa tokkotti irraa qabdi dhufaniituma magaalaa jala buufatanii subii nama rasaa isaanii eegalanii namni 14 dhume jechuu sababa sana. Maatii isaa irraa hirriibaa nagayaan ka'ee fa'aa mana isaa irraa gabba'uu jiru rasaasni fuudhee rasaasa magaaluma keessatti dhufanii eegala. Jiraataan magaalaa Miyoo kun akka jedhanitti ajjeechaa raawwachuu bira taranii humnootiin liyyuu haayil jedhaman kan naannoo Somaalee irraa dhufan magaalaa keenya weeraran kun waajjira mootummaa irratti illee haleellaa raawwataniiru jedhu. Caluma jalanii dhufanii magaalaa jalatti bulaa deemanii subii bakka
toora waajjira poolisiitu dhufanidha. Warra waajjira mootummaa barbadeessanii qalee poolisii nama 7 waajjiruma poolisii keessatti ajjeesanii waajjira poolisii qabatanii oolan. Poolisii mootummaa naannoo Oromiyaa kan magaalaa jiru waajjira poolisii keessatti dhufanii nama 7 gatan. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa waa'ee haleellaa dhaqqabe isaan jedhan kana birmate yoo ta'e illee jiraataadhuma kana gaafadheen ture. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa deeggarsa manguddoo torbee tokko dura natti fakkaata. Haaraa keenya kanarraa manguddoo jalii deemanii waldhibdee gosaatii jee pirezidaantii Lammaa Magarsaadhaa akkas jeefaadha dubbata. Kuni waldhibdee gosa lamaaniiti malee naannoon jirtu garuu gosti ofiisiyaar qabdeessi jirti. Dhufaniituma waraana liyyuu poolis kan nuti beeknu huccuu burree kan makiinaa burree huccuu isaanii fakkaatuun deeman. Nuti fideeti waraana magaalaa jala gannaqee gaddeebi'ee kabirallee fida. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti torbee marii geggeeffame irratti keessattuu dhimma daangaa ilaalchisee furmaata fiduuf hojjetaa jirra. Rakkoon kun marii uummataan furamaa jechuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa televezyiyoona Oromiyaa irratti dubbatanii turan. Rakkoon nuti mootummaa Somaalee waliin qabnu hiikkachuudhaaf dura furtuu kan ta'uu danda'u rakkoon oboo fi anniyya gidduu jiru haa hiikkatu. Haa hiiknu kan. Sanaa booda daangaa keenya akkatti kabachiifannu hin beeknu. Kabachiisuun nurra jiraata. Guyyaa guyyaatti qubannaa taasifamuu jira. Unuuf kun miidhamadha. Kun nuuf malee faayidaa miti. Etoo nagaa qabaanne daangaa har'a addanatti nutti dhufee asitti nutti falmamaa jiru gama sanatti dheeksifachuu dandeenya. Walgahii sanarratti uummata keessaa gaaffiiwwan dhimma daangaa ilaallatan illee pirezidantichaaf ka'anii turan. Biyya mootummaa qabdu keessatti daangaa namicha seera cabse fedhu naannoo 40 fedhu 50 seera kabajii jechuun waan nama dhoorgee bara dila kana nama tursiis moo nuutu uummata mootummaa jalan jirre hangaafuma hanga kanaan qabdu. Daangaan Oromiyaa Oromoodhaa tan dhiiga wareega goomtaatiin dhufee dhaadiyoon jaan maaliif sararamuu dhabna? Maaliif dila nu dhumnu iyyinu kana? Maaliif nutti dirmatu maa dhabdan? Pirezidantichi taansanis aangawoonni godinaa sanaa dhimma kana cimsanii qabuudhaan irratti hojjechuu qabu jedhan. Bulchoonni godinaas addana jiru. Isaanis akka mootummaa naannoo Oromiyaatti Harargee irratti hojii biraa dura dhimmi daangaa kana hiikkachuun dhimma isaanii dura isa jalqabaa godhanii akka hojjetan dirqamatti laachaa jirra. Dhimma isaaniif ajandaa isaanii isa jalqabaa. Hojii kamiyyuu ol yoo barbaachisaa ta'e hojii isa kaan cufne dura lubbuu namaa haa baraaru. Dura dhimma daangaa keenya haa hiikkan. Dura daangaa keenya haa eegsisu. Daangaa bulchiinsaa uummanni irra jiraatu. Hojii isaanii ni jalqabaaf ni dura kan. Jiraataa ani aanaa qumbii magaalaa Miyoo irraa dubbise garuu bulchitoonni naannoo ennaa haleellaan sun raawwatutti maatii isaanii guurratanii nu dhiisanii baqatanii. Uummatis lukaan magaalattii dhiisee baqataa jira jedhan. Naannaa kanaa baqatanii deemanii makiinaa waajjira mootummaadhaa sarbiisa darajuu xixiqqoo kana fudhatanii hundi isaanii maatii isaanii itti guurratanii dhufan garuu goloodaa fi amma qumbii kasiinjoo kana jidduu miilli namaatiin namni guyyaa 3 deema. Daa'imni xixiqqishoon miila namni kan ija hin qabneetu jira. Kaan sila manguddoota kan nama kadulloo manga ija hin qabne namni manuma dhiisee biraa baqate kuni qoree keessa kukkufaa bubbulaa akkanuma taa'aadhaa karaa bubbulaa deeman. Isaan garuu yoggaanii jira isaanii dhukkubuu jechuu eegalu maatii isaanii fuudhanii makiinaa xixiqqoo kana fudhatanii baqatan gara goloodaa jechuudha. Aanaa nutti daangeessu hollaa kutan hin jiran amma. Kaleessa innaa magaalaan Miyoo weeraramte jedhan jiraataan kun uummanni magaalattii keessaa waan baqateef jecha dunkaana yookaan suuqiiwwan namaa cabsanii humnoonni gama naannoo Somaalee irraa dhufan kun saamicha raawwataniiru jedhan. Magaalattiin yeroo ammaa namni keessaa baqatee ona taatee jirti jedhu. Dhaggeeffattoota keenyaa qaamni mootummaa dhimma kanarratti deebii akka nuu kennuuf gara bulchaa aanaa qumbii obbo Abdurazaaqitti irra deddeebi'ee bilbilus bilbilli isaaniin ka'u. Yaaliin keenyatti fufaa deebii gama mootummaa akkuma argannetti ka dhiyeessinu ta'a. An Tuujubee Horaati. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma galgala keessaa 2:44 ta'ee jira. Bara xumuramuuf jiru 2016 keessa balaa doonii lubbuu hedduu galaafate jedhame eblaa 9 katee baqataa lubbuun irraa hafee dubbataa ture Mo'aaz Mohaammed Aymoo haasofsiisnee dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Namoota Oromoo 3 kanneen dallaalaa ta'uudhaan baqattoota Arabootaaf daddabarsaa turan jechuudhaan Mo'aaz maqaa dhaa'ee ture har'a keessummeetota keenya goonee dhiyeessinee jirra.
jaallanneetu haasofsiisee maqaa isaanii ibsuudhaan eegalu. Maqaan kiyya Nasiiboo Abdallaatiin Jaamaa kan jiraadhu biyya Ijibtii magaalaa Kaayirooti. Keessummaa warri kaan? Ahmad Kaamil Abaadirin Jaamaa kan jiru magaalaa Kaayiroo keessa. Obbo Nasiiboon xalayaa barreessitaniin gaaffiif deebii gaggeessuu akka barbaaddan gaafattaniitu maal jettu obbo Nasiib? Maqaan koo biyya irratti na namoota dhageenyaan haalli inni achirratti dhageessuun hedduu natti dhagahamee hedduu na bute. Sababni isaa miidiyaan tokko namni tokko efa maqaan dhahametti abbicha maqaan dhahamees gaafatee efa qulqulleeffate boodaan qilleensarra oola. Osoo nan dubbisin maqaa kiyya achirratti dhahametti qilleensarra ooluu maaliif barbaachisee maaliif na dubbisuu ooltanii wanni jedhamu hedduu natti dhagahame. Asirratti deebii kana kenneen taanutti ceena. Gam tokko gaafa himatu gam kaan maal jedha kan jedhu sagantaa isa dura dhiyaate sana boodaan hordofnee hojjanna. Abbicha maqaan dhaame san qulqulleeffachuun dirqama keessaniiti. Gaafan mo'aaziin gaaffiif deebii wajjin gaggeessine waa'ee keessan maqaadhaa jennee yaannee isiniin falmiif dhiyeessuu hin dandeenyu. Akka kanattidha kan isiniin kan mo'aaz gaafa dhumu dhiyeessuudhaaf kan isin gaafataa jirru. 2011 dhufe biyya kana. Biyyarraa akkuma ilmaan Oromoo guutuu mootummaan nyaata wayyaanee biyyarraa baasaa jirutti anis dhiibamee biyyarraa ba'ee Sudaan irraa baraahuma kana keessan akkuma ilmaan Oromoo kun baqataa jiranitti baqadee gama biyya Ijibtii kana seene Kaayiroo kana keessa baqattummaadhaan waggaa dheeraa turee maqaan koo miidiyaa irratti takka na dhahameen beeku yeroo as dhaluu kana miidiyaa garaagaraa irratti namoonni gantaa dhuunfaa isaaniitiif itti siyaasaa isaaniitiif jecha maqaa fayyadamuudhaan mul'ataa dhufee jira jechuudha. Asirratti obbo Nasiiboo waa'ee mo'aaz maqaa keessan kaasuu suni ergama addaanarraa qaba waan jettanii shakkitan qabdu. Isa osoo hin ta'in isaan fayyadamanii namoonni waan kana yeroo dheeraa miidiyaa garaagaraa kan irratti reediyoo simbirtuu daree irratti namni maqaan dhahee ni jira reediyoo finfinnee irrattis namni maqaan dhahee ni jira. Akkasuma namni wasantuu waa'ee kanaa mucaa kanas dogongorsiisee akka maqaan kiyya keessatti dhahamu gootisee jeetu yaada. Sababni isaa mucaan kun miidiyaa garaagaraa irratti yeroo hedduu intarviyuu godhaa ture yeroo sanitti maaliif maqaa koo hin dhahin har'a ammoo maaliif maqaan kiyya irratti dhahuu danda'an sababni isaa maali kan jirra. Isin nama kana akka inni bidiruutti ce'uu namoota ceesisanitti kennuu keessaa harka qabdu wal beektu? Walis hin beeknu harkas keessaa hin qabnu bidiruu san keessa obboleessa koo kan wajjin dhaladhee achi keessa jira. Tooftikoo kan jedhamu achi keessa ture. Yeroo san yoo ka yaadatu taate atu asitti naaf bilbiltee waa'ee sana irraa na gaafattee turte. Namni tokko yeroo karaa baharaa deemu haalli jireenyi biyya kanaa itti hammaatee namni jiraachuu dadhabeeti ji'a filateeti karaa bishaanii deemaa jechuudha. Dallaalota jechuun namoota abbaa biyyaa nama biyya kana qabu. Nuti ammoo baqataan kanarraa fagoodha. Biyyoolessaa jalatti galmoonee seeraan jirra. Biyyi kunis ammas biyya seeraan bultu. Namni baqataan tokko nama saba isiidhaa akkana godhee bishaanitti ni yaasa jedhee hin yaadu. Namni kun itti yaadeetuma jireenyi yoonni pirojektii godhuu hammeessinaan gama bishaanii filatee jara dallaalaatiin wal dubbisee namuu akkuma wal beekuun yoonni andee birrii koo warra kootiif akka deebu akka gartee araboonni hin nyaanne jee arabaa wajji waltee namuu nama amanu bira maallaqa ofii kaayatee deemuun ni danda'ama. Namuu ammoo kaatu akka wal beekuun namni akka firaatiin akka naannootiin wal bira kaataa jechuudha. Kan deemu nama naannoo tokkoo qofaa miti. Naannoo mararraa namni deema. Namoonni isin maqaa dho'itan kun namoota naannoo tokkoo qofa. An maqaan dhoofne. Ilmaan Oromoo baay'eetu bishaan kanatti dhumee waa'ee sanii jala deemtanii gaafachuun keessan hedduu waan gaarii waan namatti tolu. Hee ammoo namni sun hogguu maqaa namaa kaase. Osoo qilleensarran oolchee nama abbicha maqaan dhaame san qulqulleeffachuun dirqama keessanii hojii miidiyaati. Narraa wanni dubbachuu barbaadu akka nam tokkotti waan kana keessaa harkas hin qabu hojii dallaalummaatiif hin hojjedhu. Kanaafuu mo'aas irra deebi'ee osoo dhugaa jirtu himee hedduu bareedduudhaan gama mo'aasiin gama keessaniin ammoo waan kana jala buutanii namni kun maaliif nama kana maqaa dhahuu danda'e isa qoratuu qabdan. Halo Obbo Ahmed maal jettu isin waa'ee maqaan keessan achirratti waamame wajjin waan beektan jira? Qaamata lama fi hanga sadii takka biyya kana jiraachaa jirra. Kolama kudha afurii dhufee ilmaan shan biyya kana qaba. Ilmaan kanaan guddifadhaa ilmaan nama kuyyaa wajjin hojii jecha garuu akka hawaasa biyya kana keessa jirutti amanama akka manguddoo nama tokkootiin akka inni jiraachaa jira. Nuti nama wallolee walii araartu nama rakkate waan gargaaru waan akkana kana faadhaani hawaasa keessa jiraatu jirra. Bakkitti immoo mucaan maqaa keenya dheesan mucaa kan harkeellee beeku isallee beeku maqaa isaan beeku mo'aasanii
Haasawaa sagalee keessa waliin dhageeffatuun galgala dhageeffadhaa dhagee gargaaruuf dalagaa xiqqisoo takkaan qaban mana nyaataa xiqqaa tokko malee kan maqaa isaa oola. Mana nyaataa kan dhufee namni asii nyaataa asitti wal harkanii kanaaf akka namaan bakka takkaaf akka amaanaatti dhalataa naannoo gaara mul'ataati. Ijoolleen naannoo keenyaatii fi naannoo Haramaalleen akka walitti dhiyaannu namoonni gartee naannootti tokko wal ga'u akka walitti dhiyaannuun birrii fi na bira kaatti. Yoonii fi annagee hangalee birrii kana arabaa kanniif. Yooniin ammoo ani rakkoon takkanarra dhufte birrii kun warra keenya akka deebi amaanaa akkasii ijoolleen na bira kaatte ijoollee namni takka. Amma yeroo namni dhuma isa geessan maallaqa nam sadii kana bira jiru maqaan kiyya nama jedhee maallaqa nam sadii yeroo isa geessatti. Akkasitti maallaqa kana geessan araboota saniinis yeroo isin galtan maallaqa keenya isaa fudhata kun mana nyaataa kana kaasii kana mana nyaataa fi abbaa mana nyaataa kana bira isin keenya yoo itti nagaan gallee buusan dhaynee dawwallee sagalee keenya dhagayan birrii keenya isarraa fudhatanii jedhanii itti dhaammatan. Haala saniin bakka birrii yeroo keenya qabnee walitti dhufeenyi keenya bakka haala saniin ta'e malee ani sanuu kana keessa maaliif maqaan keenya kan nuti ijoollee argee sadeen kana qofa dhaamuun dandeenyeetuma xiqqoo nu dhagamee nagaddiisise malee kan dalagaa keessa harka qabaallee fi wanni kun jirtu garuu naannoo hundarraa wallaggaa baalee arriseen jimmaan namuu nama gara hundin deema namuu nama naannoo fi nama beekurra ka'a yoo nan gale amma kaamil kuma warra keenyaa kannu yoo nan ammoo durakoota kana dhufte abaluu kun dhufee sirraa fuudhee warra keenyatti haa hir'isee nama warra isaanii beeku yoo na hin beeku baadhe. Obbo Nasiiboonis obbo Ahmad Mo'aaziin hin beennuudha kan isin jettan. Ani Mo'aaz wal arginu hin beeku. Nama sadaffaa maqaansaa dhaame argachuuf yaaliin kaleessa godhe milkoofne har'a garuu argadheen jira maqaasaa ibsuudhaan jalqaba. Nabiil Mahammad iddoo nan jiraatu Masriidha. Ani isa gaafa as dhufee hin beekan asitti barachuutti hin jira. Xiqqoo isaanirraa afaan arabaa beeyna. Namni biyya kana beeyta akkamitti jiraata? Harargee jira. Kaan arsii jira wallagga akkanatti beekee innaan Mo'aaz wal baranne gisee wal barannu gaaf tokko ne yaane ati afaan arabaas ni beekta biyya kana turte innaa wanni deemuu fedhaa jee kan biyya amma deeman kan anas jaartii tisees jaarfabaleetii ijaa maallaqa hin qabu uummata kana walitti qabee maallaqa kanarraa fayyadamee oofuun fedhaa naan jee rakkina hin qabu an uummata yoo dubbifatte maallaqa nagara keessaa telefoonaan ni dubbisaa ani siifin eegaan jee maallaqa haan immoo waan ati feete godhadhuun jeen akkasitti okkee wal nama walitti qabatee namaa gaafurtama maallaqa isaatii fi kajaartii isaatii fi baleessa jaartii bilaash godhatee ammas 300 irratti argatee maallaqa hafeenatti fide uummanni arabaa immoo na dubbisan hayyee ganda kam galta bakka akkanaatiin gal okkee namaa ganaa maalleen si bira jira hayyee akkasi maali uummata biyya kanaa wal beenarra guddiin ijaaf turree jirra gannaani okkee akkasitti inni maallaqa akkuma 500 sana bira kaa'ee deemee kaaniif isa qabatee deeme kan 100 malee nuti wooma akkanaatu irraa quban qabnu namni hundi karaa kanaan ni deemu hundi gisee deemu nama biyya beeku warri jimma bira kaayyata warri harargee bira kaayata inni akka dingataa dallaalota biraa maqaa biraan beeku akka dallaalummaa irra nyaanna jaanii ani immoo waan akkanaan fedhuun jeen immoo yoo maallaqa amaanaa naan jette yoo adetti sii dawwalee amaanaa maallaqa bakka jiruun hin beekasiin hin jeen yaadatta gaafa dura naa dawwalte digalee maallaqa kanan baana isaan na bira dhiifatee deemu akkasumatti maallaqas faamilii hundatti maqaa inni katabatee deemetti gad deebiseef maallaqa isaatiif. Kanaaf ati namoonni suni gara galaanaatti akka seenaniif dallaala taatee namoota Mo'aaziif isaa wajjin jiranii hin gargaarre. Never ever. Allahu alam khayriif jee ati gin isuma wanni kana ka godhatee listii isaanii inni walitti qabatee yoo feete yoo inni barbaadee isin erga listii inni ijoollee walitti qabatee. Keessummoota koo sadeen galateeffachaa kanarraa kanumaan xumura an jaallannee gammadaati nagaatti. kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee ameerikaa sagantaa afaan oromooti amma immoo dhaamsawwan gidduu kanaa nu qaqqaban keessaa aga tokko sin dhageessisa. Qopheessitoota qophii sagantaa afaan oromoodhaaf biyyoodhaa ani dhaggeeffataa keessa yeroo dheeraadhaati galatooma baay'ee sagantaa nu biraan gahaa jirtanii ammoo waan ummata qabeenyaa fi lubbuu ummataaf laatu ummata qabeenya ofii namarraa achiin kaa'anne kan biyya ofii qubata sabaa sablammoota addunyaarraa baqate qubsiisee walqixxummatti amanee qabeenya ofiitiin biyya ofiitiin hundaanuu ummata addunyaa cinaa dhaabbate biyya barumsa hin qabne akka barumsa argatuuf biyya beelti dhootte akka beelaan lubbuun hin baane qabeenya isaaniitiin
biyya waraanaan bututti deebisanii ijaaruudhaan biyya dhibeedhaan qabamtee dhibee irraa baraaruudhaan ummata namaaf laatu ummata namaaf yaadu ifa addunyaadhaa qabsiisaallee jiran. Galatoomaa lammii Ameerikaa xiqqaa fi guddaan hundi keessaniifuu yoo nama jaalatan akka Ameerikaa yoo nama jibbitan akka shororkeessitoota jennee qalbii keenyatti isin fudhannee jirra. Kanaafuu bara 2017 kana qabeenya waan inni qabaadhee isin badhaasuu hin qabu. Badhaasa galatoomaanaa jechuu barbaadeera. Qopheessitoonni sagantaa afaan Oromoolleen jecha kana darbuu akka naa gootan isiniin kadhadhaa. Galatoomaa. Qopheessitoota qophii BOS sagantaa afaan Oromoo akkam jirtan nagayaa. Almaa miila keessan kan yeroo dheeraati. Baga rabbiin waggaa haarayaan mugee. Lammiiwwan Oromoo hundaanuu baga ayyaana waggaatiin isin ga'e akka lakkoofsa faranjitti. Barri kun bara badhaadhinaa, bara gammachuu, bara bilisummaan teenya itti mirkaneessu nuuf haa ta'u jecha ilmaan Oromoo warreen hidhaa keessa jiranis waggaa hidhaa keessaa bahan rabbi nuuf haa godhu. Akkasumatti warreen namaata biyyaa jiran hundaa'u rabbiin biyya teenyatti nu dachaasee walumaanuu bilisummaa nu haa argisiisu. Yoo hojjetan malee wanni akkasiif akkan dhufne namu osoo beeku waggaa kana akkasumatti gammachuu badhaadhinaa nuuf haa taatu isiniin jaa. Hanga xiqqaa Buntilaandii Boosaaso irraa nageetti. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hojjettoota reediyoo VOA afaan Oromoo Ameerikaa. Ani baqataa biyya Misirii keessa Agustii 12 ka'ee Agustii 15 magaazina Gareedha. Isaan keessaa kan hin ka'e haadha manaa koo fi mucaa obboleettiitti naa ooltuudha. Sana keessa haala daldalaarraan wal qabatee ijoollee kana reebanii adda addaan nu baasanii shamarranii jechuudha. Ijoollee durbaa, ijoollee daa'imman qabanii ulfaan nu keessa jira. Ijoollee dhiiraa 95 nu fuudhanii deemanii ijoollee durbaa reebanii nurraa adda baasanii magaazinatti hambisan. Nuun erga fuudhanii nu deemanii booddee dhaqanii markabatti nu naqanii haadha manaa keessa ni jiran agartan nuun jedhanii nu reebanii adda nu fuudhanii deemanii booddee gaafa xaaliyaanii 23 Agustii 23 sana galle jechuudha. Biyya xaaliyaanii sana keessatti ashaaraa namarraa fuudhu ashaaraa nurraa fuudhanii iyyinee gaafa kaambiitii baanu gaafa ijoollee keenya kam gootanii eessa jiru jennee dawwallu ijoolleen kaaneeru nuun jedhanii jechuudha biyya Ijiptiitti gaafa dawwallu. Ijoolleen kun amma yoonaatti iddoo isaan jiranis hin baramne du'aniiru kan jedhu hin jiru kan jedhu hin jiru. Daldaltoonni kun waan isaan godhanis hin beekne amma yoonaa kanatti jechuudha. Daldaltoota nuuf fe'an sanatti gaafa dawwallu immoo silkii nurraan kaasanii eessa jirti ijoolleen kun gaafa jennu hin jiranii. Baay'inni ijoollee kanaa walii gala nama 316. Hedduun isaanii ijoollee Oromooti. Ijoollee Oromoo ta'an iyyuu malee ijoollee durbaati.